Taati sila. Dalagaa meeqa si naqa. Ibbeetaa miree wayii manaa maasira jira zaayinaa sira jira. Dalagaa si naqa irrumaa baate. Si naqa irrumaa baate. Tuma isaa wasitti himu maal olaa osoo. Maalatti hime telefoona dawwalee dawwaleetiin dhufee isaa akka jira. Maali akka ganti manaa isa uti yaaboo. Abuura poolisiin yaaboo. Eessa kuttee maal ta'anii yoo isinoo? Manuma kanaa hojii biyaa boyi. Amma guyyaa guyyaa lafa oolanii amma tana gargara kaanii akkana amma. Mee isa kutan amma tana mee isa kutan amma tana. Guddaa isaanii fuute dalagaa guyyaa dalage akka guyyaa kana dalagaa oolu kana isin maallaqa fuutee obboleessiitii wajjin nyaatanii. Akkasuma natti taasisaa. Baatii meeqa baatii meeqa mana kanaa bilbila gadi hin bahu mana kana maatii mana isii kana bulchaa kana qabna. Yaa Rabbi bahaa dalagaa naqa dalagaa irrumaa ba'a. Ansi dalagaa akkamitti naqa dalagaa akkamitti wanti dalagaa guyyaa mana dalagaa akkamitti dalagaa guyyaa guutuu keessa. Aduu bakka min godhamee baatii meeqa takka yakkii sanaa wajjin gachiisan beeku kana eegan dhufe. Soddaa dhagaa aboo eegdee akkam jeetiin gabbayyaa. Isi dhata tokko guyyaa inumaa eega obboleessi jettee obboleessi eega dhufe. Inumaa ani dalaga irraa dhufnaan qoonqoon akka inni waa takka uumaa. Way obboleessi hanga gammachuu sana waan tokko guyyaa tokko biraa qabaatni ijaa sila obboleessi illee obboleessi illee naaf illee obboleessi masila osoo guzee inni kan guyyaa torbaan tokko kana guzee namni taa'e guyyaa tokko qortee nama bira akkana kutee jechuun akkana inni deemtullee silaa anis guyyaa tokko akkana torbaan keessa silaa wanni taate wanni akkatti yoo mataan gurna gala guyyaa takkaas ola halkan lafatti meegaa gubbaa. Amma furmaata ammaan tana isa kana dubbadhe isii na taati. Obboleessa kan ittiin maaliif godhu qaba? Amma maaliif godha? Isa lama wayii wal afaan qabu qaba. Yookaan amma dalagaa arraadaa dalagaa ajaa'ibaa argatan dalagaa. Irra dawwalnaa jedhanii kana namni namni. Irra dawwalnaa jedhanii nama jira obboleessa nama jira isa malee hin ta'u yoo kan dalagaa uumu dalagaa nama beeku nama jira dalagaa kan nama oolchee isarra dawwalee telefoona jalaa kaasuu didee ilaa mana dhufee mana isin lachuutu dhabee isin ati qaadha ooltanii bootaa gartee mirqaana ooltanii. Asan geera magaa dubbiin itti ro'iti. No, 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 no. Yeetuma ittiin muta. Asi ittiin hangaa maaliin godhadhee gaa silaa yoo inni waan. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Dhuftee? Haa dhufne maa. Yaa baana yaa bara maantara gabbayee. Maa eessa gabbaata namni mucaan jira. Mucaan bargasmoo ba'ee haa ganama egaa waliin deebine. Akkam nagaa dalagaa? Wallahi dalagaan bareedu. Alhamdulillah maali maaliif hiraarta kama eegaa yooma hojjetaan saaba? Saba maaliin qaamaa yoo mataan godhana galee ana silaama. Maal taate? Maaliin jaa maal maal taane na silaa osoo waan hin sila osoo har'a obboleessa kiyya taate. Maal? Har'aan silaa obboleessa kiyya taate. Waa hundaa yoo ulee taates yoo afaan hin taates yoo waa hundaa silaa obboleessa boksii akka bunaa akka akkana boksii jettee hin silaa waan Obboleessa kee. Obboleessa kee No, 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 no. silaa obboleessa taate Obboleessa kee maal balleesse? silaa obboleessa kiyya taate hin jee. Namni amma eenyu badii balleesse yaani obboleessa kee silaa taateetu jirta bara. Maaltu badii balleesse? Badii jira? Rakkoo jira? Rakkoo waan jirtu har'aan maal telefoona maal hin jiraan kaasanii obboleessa maal maal hin isa godhe. Telefoonnis isaan silaa kaasuu dide. Hai maafi iddoo jalaa kaasuu telefoonnis jalaa kaasuu dide. Maaf irra dawwalte maali maali? Hanga uummanni shirkaa hundi shaqaa cufuu gaarii keessatti. Aro guyyaa guutuu rabbiin na walaa olee sobaa turaa jira. Guyyaa guutuu walaa oole waan kana nu jedhan kaafni an kalaas akkasitti dalagaa takka dalagaa ajaa'ibaa dalagaa jabaa sana harkeessa irratti guyyaa irratti. Kana laalkaa. Yaa bu'aa irratti namoota tokko ni dhaggeenya uummata wal uummanni wal beekan uummata. Iski isaanitti tilfoon isee ta'an nama kaan jira kunoo ni biitti ilaalee jira tooyitoo lafaana ta'a. Anuma kaasu tilfoon. Dalagaa gartee bedoo yaa bu'an bar maaluma taatee inni ilaalu jira bar fuulli har'a likkii hin jiru bar. Wanto ani nummaan haa dalagatu malee mana kiyya baatii meeqa haa ta'u ani isarraa waan takka barbaachisummaa dalagateetuma mee wanni. Ee haa dalagu isaati silaa dalagaa isaa ta'uu baatte maaltu si aarsu jira dalagaa agarraa irratti dogolte malee maa kaasu Akkasitti irra malee dhufee la as irra malee jira didee miidhanii an achi miilaan as mana kana dhufee miilaan isin lachuu hin jirtan. Isin lachuu hin jirtan. Maaliin godha ofirraa? Duuba Bara malee mucaan maal taate? Obboleessa kiyya kana gubadhee baraan kiyyaa bar keessa kiyya nan gartuu bar gisee inni kanatti gartee mi. Dalagaa yoo keessan dalagatu hayyee meen akkamiin godhe warra dalagaa akka ta'e telefoonaa yoo lafee laa kaasuu jee. Dhiira dalagaa akka itti mi'aa mutee maa jee kaasuu jee. Haadhaa dhufu anaa isaa tolfaama. Ati naariin narraa qama inni narraa jimaa usi. Yaa Rabbii kiyya. An dalagaa kana bargaa dalagaa akkanii takka illee ni naqa jeetiin. Dalagaa malee yaa amma yaa bargaa yaa wanni hin jee bar amma illee dalagaa akkaniitti illee ni naqa jeetiin dhiyoon tana. Dalagaa akkaniitti illee gisee ni naqa jee dalagaa akkanii akkuma illee mana galuu dhafe dalagee guyyaa dalagee galuu fedha. Yaa boo biyya lamaa kana keessatti dalagaan tollaa bar nuti hin bar dalagaan tollaa. Halkan taate ganama taate yoo dalagate namni kun dalagaa nusni dalagaa takka bultii nusni dalagaa takka ta guyyaa ta halkanii tun ta halkanii tun ta guyyaati. Anaanaa dhufuun kaan afaan isaa ammas hin beeku mee asitti na dhiis. Yaa nama ammallee bar fanni dalagaa tana ammallee an dalagaa tana dalagaa akkaniitiin fedhaa mucaa kanaa. Yaa gogaa dalaguma harkannaa. Mana kana yaa yaa ammoo ni jee ni beeka inni amma konfereensaan ba konfereensa amma inni kan si baatii meeqa baatii meeqa. Amataaf deema baasii 7 moo 8 keessa jira. Duuba mee akkamii duuba baatii 8 himame 8 guyyaa baatii 8 amma baatii 8 amma baatii 8 sana duuba guyyaa tokko meeqa jaartii naaf jiraatu jira mana. Inni kun ammoo konkolaataa mire osoo dalagaa bultii faa seenee ammas maallaqaas hin baasu beeksisa dalagaa bultii seenee namni. Hin baasu. Konkolaataa. Maallaqaas hin baasu. Achii nyaata achii dhugachuma bula. Achuma bula. Bar duuba qaalii jamee mucaa kanneen ilaalan dardarumeessa. Mucaa kanneen ilaalan. Wanni biyya namaa hin dalagaa miti. Guyyaa meeqa lafaa olkee fi carraa makora jee guyyaa meeqa lafaa olkee biyya nama lafaa olkee mucuma kana lafatti mucaa kiyya kaa jechuun mucaan keessa biyya gummaa isa jabante qaba mucaan. Wayyaa Rabbii ati jagaa isa yaalatu halkan hin rabtu birraa qaba biyya qabaan. Halkan nuusa tokko halkan osuma akka taa'ee kuma kana eeguutiin hangisa gisa akkasii fincaanii fincaanii akkasii fiiga seete fincaan akkasitti fiigu. Edooroo bargee maaluma ta'e maali maal ta'e malee faa dhukkubaan jaadoonati asii wanti dhabeera kan hunda bara yaada akkuma nama jaarsa qabne irraan fadhee dhiisee obar waa eegsisa. Yaa Rabbi biyya Ogummaa lafa ol ka'e mucaa waan kana yaada akka wayyaa taasisan mucaan ammaas. Koppaleesummaa geejjiba bar. Mucaa wayyaa taasisan. Bar ni daleenne malee itti bar fuudhaaf amma fuudhaan akka fuudhe too jettee gammachuu ni gammachuu laala gartooti. Mucaan akkoo lafaa ka'e mucaan akkoo lafaa ka'e kun akkana gubban laala. Manni si kaanaa manni isaan qabu hin dhaga'e. Foona laalaa bula. Ammallee biiroo na xaaraa jeetiin irraa akkuma nama nama rakkoo ka'e. Lakki eelii si haa godhu. Sababa maal taate jeen naan jee lakki. Wanni hundi ni dabarti abbaa mana hiyyaa ni dabarti. Inni ni akka fedhe taate hojii turrellee barka bo'uun dhabee fuudhaan isaatti immoo baana. Fuudhellee mana kophaan markataa miti. Barni dabarti waan dabaraa jedhanii maqaa firran kaaniti. Naaf itti hojjaa jiraan akkamatti. Amma dalagaa kana mokorra. Yaa dalaguma ta'e dalaguma isaa nama jibbi malee amma biyya an tanaaf illee waan jenne Ee dalagumaan barda namni waa dalagate bareetti haa addunyaa kanarratti beektee yaa bo'oo. Naa dhufu wanti jaa waan telefoona kaasuu didee qofa telefoona isaa irraa as fuudhee mana geenni dawwale qofa si garsiisa la. Isa garsiisa eegisaati. Mee ilaali gubbaa guddaa kan telefoona uumaa jedhamu kan. Maaf irraan irratti hin dawwalin hiwuu ofirraa miilaan hin deemee barbaada. Ganda keessa. Akkamiin godhare? Guyyaa Isa ammaan gammaan tanaa isa kotee ammaa. Maalittiin beekamaa mucaa darbamaa laalli ganama eega bee deemu malaal ispaaltuma kanarra deemu malee dalagee akka namaa sanii maallaqa fidee fiiriyaa isaa keessaa qabu. Aboo kana mucaa yaaboo. Ah. Wayyaa rabbi namaa rakkatee birbii aboo nama tanaa rakkatee rabbi iddoo nama biraan baadhi namatti tiriin xayyaarii firaa fadhata duwwaadha. Eenyu baay'ee seeni. Nama olaanaa nama. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Eessa Nagaa. Mee galfataa itti manarraa garsi Taa taa maqaddaani maqaddaani. Maali? Mee taa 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 maqaddaan maatee. Maqaddaani. Ayo. Mee mee hayi. Hani hani. Kan jenne bakka kaasni qabu inumaan karaa duuba isa. Eessarraa dhufte silaa? Maali yoo? Daandii ta'e mootummaan sumaaf tolche waan nama biraatti miti. Maaltu maal ta'e? Maaltu maal ta'e qaba? Telefoona kamee isa? Telefoona jira. Mana jira. Ati hogguma akkam nama dalagaa hin qabne taate akka nama dalagaa qabutti telefoona mana dhiiftee akka nama dalagaa deemuuf bobbaatee. Telefoona manatti waan hiisu baatee waasilaa Mee abdii sara meeqa sirra dawwale? Dalagaan mul'ate sara meeqa sirra dawwalee mana dhufee anis mana jiru manaan Duuba hangaan keenya akkattiin gara duraas ji'a 2 keessatti telefoona sadi darbe ni beektaa telefoona yoo fuudhee deeme. Telefoonaan darba haayi. Telefoona manuma keessaa ati horiidhaa duuba telefoona birraa siifin daa siifin fannisaa. Maali yoo isa dura. Mee isa telefoonni? Amma dalagaan hin miti. Laal mee laal mee tarma inni dawwala qofa gabbana duraa telefoona kan kanaan yaa mataan ogusii yaa mucaa mee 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 yoo dalagatte hoo inni kun bari inni kan biraa mee ammaan tana san hojjette dhiisi dalagaa si dhufte dabarsite mee mataan ogusin inni kun ilmoo Amma ammaa. dalagaan dhuftee na dabarte duuba. Awwa isaa dalagaan ammallee inni dhufti yaa wajjin. Mucaa kanatti olanii itti naasiniiti. Maali Bakka dalagaa takka ammoo ol dhaqee dalagaa takka lallaalee qaqalitti gadi dalagaa sirraa dhumne yaa abbaa Mucaa ittiin kan ammaas. Arrumaa rakkattee dhihee deemratti si haa baatu wallaahi. Mucaa ittiin kan ammoo dalagaa ammaas hin jaalala. Laabar maaliin jaantu uumama isaatii maaliin jaalan isaan. Akka waliyyaa akkasii dhuftee dalagaa haaraan na dabarte. Mee dhageetti yaa obboleessa hin qaanfattu. Mee ani sarara hin lolu jeetu nu seenu. Ati qaanfattu mee xiqqisoo ati kun nama guddaadha. Mee ijoollee daa'ima nu daa'ima taaneeti. Ati kun nama guddaa miti. Itti yaaddu. Inni kun tara meeqarra mana kanatti deebi'ee irra sila nama hamaa taate anaa mana kanaa ni baasa. Ati kam taate sila? Dalagaa meeqa si naqa? Ibbee isaa miree wayii manaa mana sirra jira zaayinaa sirra jira. Dalagaa si naqa irrumaa baata. Si naqa irrumaa baata. Maal telefoona dawwalee dawwaleetiin dhufee isaa akka Adduu akkamiin ta'e fi fooniin haara gisee itti akkas naan juusani. Hin jeeti. Dhaggeeffadhaa mee asirratti hima. Mee waa dhaggeeffachuu ati mee kaayyoo tesanii fi. Hangaa keenya dhaggeeffadhu. Dhiifama garuu anis dhugaadhaan qaana Bar dhiifama ani dhiifama naan siin. Hangaan as turellee ni beeka ji amata isin Bar turin san jenne mucaa. Tureetiin jira naaf beekaa miti. Hajjee turu feetu turu feetu turinii Ijji gaara dubuu waan garre. Ijji gaara dubuu waan garre. Kan mutaaniif keessaa guuranii itti Oromoo. Akka waan biraa. Waan biraa biraa ture. Akka waan biraa to'atu deemta. Dhiyoo kanallee waan keessatti arguu jira abbaa manaa. Maal keessatti arguu jirta? Akkanumatti ijji gaara. Dalagaan si geessi jee nama dalagaa isaa laftee dhufe akkamitti miilaan dhufee as nu dhabee jechuun telefoona si dawwalee si dhabee miilaan gaara dubuu waan garre. asii si dhabee dalaga deebi'ee bara. Dhaabbadhummaan kana ta'e beeku. Akkam jechuun Manni keessan malee laaf ni jira beeku. Ban manni keenya malee yoo akkanatti haa dalagaa malee manni namaa jiraate haa jiraatu manni keenya yoo akka dalagaa malee manni namaa jiraate dalagadhu namni seenjii kanuma ciisii akkanumatti nyaatiin nyaata ruwaasni eessarraa Awwa ammaa nyaata irratti godhadhee obsa irratti godhadhee si bira deemaa dura dhiisaa laatu. Eessatti? Maali gosa kana kana? Akkana sakari lumaan torra isa arrasiitu aaru jiraawusi aaraama. Aarii waamee geenye inni kutura dawwalni gataa inni kun ilmoo abbaa diba. Wajji akkana amedoo jiraa inni nu jiraa sebe. Khalaas gaama galteerummaa eegaltee jirta na tumuu eegalte na tumuuf deemta. Obboleessa kiyyaan kana dhaqqabadhu akkanatti dhaqqabani. Hello Obsa. Way bultiin abbaa yaa ati Salaam alaikum. fakkattu. Namni Jirtaa? nama tokko bultii jiru. Kam taasisa? Naafee wallah jira alhamdulillah. Eessi jirtu? Ijummaa koo barbaadu jiru koo irratti maa Magaalaa jiru. Mana qulqulluuftee deemte mana jira. Mana qabatee yoo ta'e doona manatti galu jaayisuu galtee dhufu irraa kan maal. Khalaas mee eessitti dubaree amma? Imaaraa jeenaan deemtu biramu. Akkana sin badin. Meeqa cabe telefoona kana. Khalaas ichuun deebi ichuun deebi sitti dhufaate. Bakka boqoyyee marsee hin deebi. Isaan si dhale. Isaan si dhalee meeshaa bira gadi haa deema kalaas. Boqoyyee maal jedhan deebi karaa gama gamanaa gama mirgaa isaan walitti. Wayi mucaa maal wati yaa rabbi. Yallaa yemma si dhufa biroo hin baale. Inni mana dhageessu bar bishaan lafarra yaa'uu Waan naaftaan. dhagaan turra dhiisa akka beekamu hojii. Maal jechuudha akkana jechuun sila. Turra dhiisa yoo bara. Bu'aa dalagadhu jechuun lola. Nagaan jiraadhaa. Akkam jechuun hayyee deemkaa yoo ati guyyi tokko gartee mi hayyee tola wayi obboleessitti jettee asin jilbaan lafarraa sinni deemuu baatte waan takka maatu. Sayyaa ijoollee mucaan kun lolu jira akka homaan godhanii biyyaa kun oolaa biyya kutirnaa jira. Duuba mucaa isa kanarraa bira argannee jira torbaa kanaaf akkanuma jira jechuudha. Dhiiroo isa kanaa waa jedhee immoo anillee bar dubbii hubannu. Auzubillah bismillah maal. Yaa Rabbi kiyya obboleessa koo akkamitti loluu jira. Isaanirraa fuula dhabi moo maali torbaan kana latti waan gaarii irratti harkutti hin jiru jedhe. Maal ta'e mucaan kun anillee dhaga'uu waan takka hubatin akkanumatti lolee dalagaa jeetumaan lolee wanni irra dhuftee sun hundi ni dabarte. Isa kana laa tasgabbeessee loluun yoon tasgabbeesse obboleessa kiyya isinirraa dhaqa. Tasgabbeessee maal jettee waan reefuun tana torbaan kana obboleessa isarratti illee fuula bareedaa argatu jiru jee ani irraa adda baafachuun qaba jalatti jira.